السلام عليكم جماعة إسلاما بي بدالك وأنت كأنواما برادين كنا برافو إماما من قدي نجاتي من قدي سلاما كل كرا جنة من قدي نجاتي من قدي سلاما مقايم ديمنا دقان كيف ديما كان الرسول أمو وإهنهما نافك من رب الرجل هذا بيرت وجه كان الرسول أمو وإهنهما بدانا جتني ننقدنا هما والكيف نعطنا هجر دبين هما فوتني تتني فوعة الدما warri mana waliin kireeffate akka kanatti jiraataa jiru kun badaa hinaaffaa wayii jismii isaanii keessa jirti jechuu irratti gaafii tana jawaaba isii isinii dhiisa jechuu. Wanni bakka kanatti itti aanu gaafiin biraa namni baay'een isaa ardhaa durba abboonni bira hin jirre akkanumatti telefoona isii barbaadee isii intala geettu haftitti taheeruma barbaaddu ta abbaan isii duyda itti garagale akkanumatti lafa harataa jira jechu. Si jaaladhe jechuun yiwaddi shaalloon wanni isiin qaban wanni qalbii isiitiin qaban akkanatti isaan waliin ciisa jechu. Bakka kanatti gaafiin ayyirtu namni kun intala sanatti dabalama nikaaha tokkoon malee itti dabalame eega kana eega waliin bulanii oolanii takkaayyuu ji'a ta'an takkaayyuu waggaa ta'an har'a abbaa isiititti dawwalanii abbaa isii kana akka gurbaa kana nikaaha isii hidhu isiin tuni gaafatti jechu. Eega kana abbaalleen nama wayii wakkaladhe jedha hin wakkalata akka kanatti nikeenni kun nikaaha jedhee dubbatama jechu. Kanarraa wanni isinii ibsu namni dubbii kanarraa hojjaan baafachuu barbaade qajeelatti sheeka keenna Doktor Abdushakuuriin gaafachuu hin dandaya. Nikeenni akka kanatti hidhame jedhamee dubbatame cufti isaa waa nikaaha wayiitii miti daliila tokko hin qabu namni nikaaha akkanaa hidhe jedhee dubbate sun hawaa nafsee isaa jalatti waan deeme malee akkuma kana aayaata rabbii qayyuwatii fi hallichaa waytasan isaa qopheessanii isaan keessummeessan sanitti aayaata rabbii gurgurate malee wanni nikaaha jedhamu ka bakka kanatti inni walitti hidhe hin argamu jechuu shari'aa rabbiititti yoo isin deebite. Kanaafi jecha duuba shari'aan rabbii wanni bakka kanatti lafa kaayate hintala durbaa tama asiyaan isii dhaqqabe fedhii isii keessatti ka namni sun isii hin giddisiisin yoo ma'asiyaa kanatti uf kennite isiin tuni dhibba garafamti jechu. Akkuma kana namni isitti dabalame kun ma'asiyaa kana keessatti yoo nama duraan hin fuudhin ta'e innin kunilleen dhibba garafama eega kanaa hojjaan darban jechu. Walitti nikaaha isaan hidhuun hin jiru. Kuni yaa ilmaan biyya teennaa yaa warra haqa barbaadu yaa warra shari'aa rabbii keessatti deemuu barbaadu kuni murtii rabbii ta rasuulli rabbii alayhi salaatu wassalaami ummata isaanii keessa gadi dhaaban jechu. Ammaa yoo namni kun nama duraan fuudhe taate hintalti tun ta duraan heerumte ta eega kanaa ma'asiyaa kanatti uf kennite ma'asiyaan kun isii dhaqqabe yoo taate isiilleen innilleen akka irraa isinii dubbadhe hin ajjeefama rajmii irraa isinii dubbadhe keessatti isiin tunilleen hin ajjeefamti rajmii irraa isinii dubbadhe san keessatti murtiin nama ma'asiyaa zinaa dalage yoo inni hin fuudhin illeen sani dhibba garafamu yoo inniin kun ka fuudhe taate duraan ajjeefamu isiin sunillee yoo ta duraan hin heerumin taate hintala durbaa dhibba garafamu yoo eega kanaa hintala heerumte ta ma'asiyaa kanatti uf kennite ta ma'asiyaan kun isii dhaqqabe taate zinaan isiin tunilleen ajjeefamu. Kuni waan rabbiin kitaaba isaa keessa kaayate waan rasuulli rabbii ilma islaamaa keessa diinii kana keessatti gadi dhaabanii tokkoon aalimni ummataa keessatti wal hin kilaafin jechu. Wabillaahi tawfiiq. Amma wanni zamana keenna kana keessatti deemaa jiru kun wanni baay'een isaa waan zamana dur keessatti hin jirre ka nabiyyiin rabbii alayhi salaatu wassalaami irraa dubbatanii akka ma'asiyaan zinaa kun bifa hedduun dhufuu jiru karaa hedduun mul'achuu jiru akka namni baay'een aakira zamana wayta qiyaamaan dhaabachutti kaluu jirtu keessatti ma'asiyaa kana halaala godhuu jiru kanarraa wayta dubbatan nabiin rabbii alayhi salaatu wassalaami maal jedhan. Bakka kanattiin isin deebi'a hadiisa kanattiin akka jedhan rasuulli keenna alayhi salaatu wassalaami: تكون في آخر هذه الأمة عند اقتراب الساعة أشياء منها نكاح الرجل الرجل، وذلك مما حرم الله ورسوله ويمقت الله عليه ورسوله، ومنها نكاح المرأة المرأة، وذلك مما حرم الله ورسوله ويمقت الله عليه ورسوله، وليس لهؤلاء صلاة ما أقاموا على ذلك حتى يتوبوا إلى الله توبة نصوحا، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. هنتاتي جنان آخر زمنا ويتقيامان دابتشت كالوجرت كيستي وان أرقم واحد تو أرقما وان أرقم سنئرا إيرا فوت تو أرقما أمتك يا كيستي ويتقيامان دابتشت كالوجرت كيستي كالويت كيستي dhiirti dhiira fuudhuun kunilleen waan rabbiin haraama godhe, waan rasuulli rabbii haraama godhan, waan rabbiin itti dallane, waan dallansuun rabbii keessatti buute. Akkuma kana waan argamu ammallee kanaa waliin dubartii fuututuyyuu argama ummata kiyya kana keessatti akira zamanaa keessatti wayta qiyaamaan dhaabachutti kaluu jirtu keessatti dubartiin dubartii fuudhuun kunilleen waan rabbiin haraama godhe, waan rasuulli rabbiilleen haraama godhan. Rasuulli rabbii waan rabbiin haraama godhe haraama godha jechuudha. Eega kana waan rabbiin itti dallane, waan rasuulli rabbii itti dallane. Eega akkana jedhan warra dalagaa akkasii dalaguu san irratti hin taane salaanni isaan salaatan ka isaan irraa qeebalamtu, salaanni isaan salaatan isaan irraa hin qeebalamtu haga tawbatanii dalagaa san keessaa deebi'anii rabbitti harka kennanitti. Akkana jechuun rasuulli rabbii alayhi salaatu wassalaami waan dhufuu jiru modeela jadiida faashinii haarawaa waan dargaggeessa keessatti deemu, waan dargaggeetti keessatti deemu, warra zinaa halaala godhu, bifa isaan walitti hin galan, waan isaan irratti walitti galaniin hattaa karaa rabbiin godhe dhiisanii karaa biraa karaa godhatanii ka rabbiin qawmii nabiyyullaahi Luut irratti halaake akka akira zamanaatitti warri kun dhufu irraa dubbatan nabiyyiin rabbii alayhi salaatu wassalaami. Bakka kanatti wanni isaan dubbatan kuni cufti isaa har'a argamte jechuudha. Dhiirti dhiira fuudhuun biyya faranjii keessatti har'a silxaane yookaan tarkaanfii jechuudha. Akkuma san biyya islaamaallee seente jechuudha. Eega kana dubartiin dubartii fuudhuulleen biyya yahudaa san keessatti waan beekame takkaayyuu silxaane jechuudha. Akkamitti dubartiin dubartii fuuti massaaraa karaa kanaan qophaa'ee kana an irraa hin dubbadhu dargaggeessi keenya akka gaariitti beeka jechuudha. Mataan dubbii zamanni rasuulli rabbii jedhan sun dhufe sa'aa kana keessatti duuba nama baay'ee isaa dukkanaan rabbiin qalbii isaanii cufe, diinii irraa namni baay'een garagale, islaamummaan maqaa taate, karaan namni karaa se'ee duuka deemaatiin hin jiru karaa yahudaa san ta'e. Kuni marti isaa imaanni yoo ka jiraatu taate jismii kana keessa karaa kamiin niitii tee dalagaa seensifta? Zamana akkanaa keessa niitiin tee harka keetii baati. Bakka sanitti warri mukaddaraanni qalbii isaanii dhaye hin agartuu dargaggeessa karaa irra makiina modeela jadiidan bararu kawayta dubartii takka karaa irratti argu makiinaan hedduun akka kanatti itti fiiga jechuu itti barara. Intala takkatti karaa irra dhaabatte wayta argan rifeensa isaa filee duyda duubatti ka achi hidhe akka kanatti beera fakkaatee deemu hagamii hagam ijjitee agarti. Zamana akkanaa keessa niitii tee fuuteetiniin dalagaa jecha mana keetii baafte laali akkatti ati salphatte. Salphinni addunyaa si dhaqqabe sira salphinna aakhiraatitti galta atiin addunyaatti salphatte. Niitii tee harkaa of dhabde bakka sanitti niitii tee waan barsiisan karaa kanaan isin galaafatamte jechuudha. Wayaa obboleessa islaamaa hinaaffaa jechuun dalluu dhiirummaati. Ati hinaaffaa san fixatteetti niitiin teetuu wayta mana ambaa dalaytu waa hagam keessatti fattanamte namni isiin bira dalaydu sunii fi atuu waliin fakkaattan jechuudha. Kanarraa maan beekin wanni niitii tee tana ajabsiisu bifa nama sanii irraa shabaaba isaanii irraa ka takkuu isiin hin argin ka akkanatti bareedu ka rifeensi isaa isii ajabsiisu bitaa mirgatti dhangala'a. Ati rifeensa akkasiitu ofirraa hin qabdu. Ati bareeduma gurbaan sun qabu hin qabdu. Niitiin tee kanaaf dheebotti jechuu kanatu isii fattana. Bada salphata akkatti salphatti uf agarte moo bakka sanitti wanni ati eeydu niitiin tee ta akka kanatti mana takkoo hin argin agarti. Nama takkoo hin argin agarti. Qananii takkoo hin argin agarti. Jismiin isii dhiqame. Dhiigni isii dhiqame. Bareeduma dabalatti. Shittoo adda addaa argatti. Shaamboo adda addaatiin dhiqatti. Ree warra laalti, durba warraa laalti. Bakka kanatti hintalti tee tun yoo namni sun ka isii ajabsiise sun ka isiin dheebotteef sun yoo bakka kanatti gurfatu nawmitti ka waamatu ta'e takkaayyuu shaahii fidii koottu yoo ka jedhuun taate bakka niitiin isaa dalagaa lixxetti, bakka ilmaan isaa madrasatti lixxetti shaahii fidii koottu yoo jedheenii gurfatu nawmiin ka seenu taate lakki ani gurfatu nawmiin sitti hin seenuu jetteenii diddi. Yoo inni ka itti ol ka'u taate moo nama kana lafaan dhooytee jiysitee biraa lixxi. Akkamitti kuni aanjaya? Hintala namni kun isii ajabsiise, hintala rifeensi isaa isii ajabsiise, hintala bareedumti fuula gurbaa kanaa isii ajabsiise dhiiftee biraa deemti. Kuni hin mala. Siifi inni nuu tokkoo miti. Fuulli kee akkana jira. Gara kaaniin hin dukkanaaya. Gara kaaniin hin golgolaaya. Rifeensi keetuu kanaa miti. Hintalti tun maal haa taatu jetta badana mana. Hin fattanamne. Kana dhiiftee biraa deemti jetta. Moo waan isii wayta galte sitti himtu dhugaa goota. Niitiin tee tun diinii dhabuu miti mana ambaa seenuun osoo diinii qabaattee diiniin kanarraa isii dhoggaa miti. Gurbaa akkatti salphatti agarte, akkatti namummaa fixatte agarte, gurbaa bakka salphinni kee ga'e agarte, gurbaa salphinna addunyaa akkatti si dhaqqabe agarte, akka jedhan rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaami. Inna الزناة يأتون يوم القيامة تشتعل وجوههم نارا يعرفون بين الخلائق بنتن فروجهم. زنان قيا قياما كيستهن أفني جرا. زناتهم فدن قيا قياما كيست جرا. رسول ربي عليه الصلاة والسلام حال فول إساني حال فولين إساني إبدي قبيك كسين. فول بك أولتي معسيان ربي أكبت إجج. نمني سن هنتلا سوي تلالي الدنيا فول إسي كيس لالي. إسين نما سوي تلالتي فول إسا كان كيس لالتي جج. أول جسمي كان إرى بكيم معسيان دكبي فول كان تإجج. أكما كان ربين جزادي بإ فول كان أكا كانت إبد فول كان كين كيس جج. يعرفون بين الخلائق بنتن فروجهم. هم بيك من إساوان كن زناتة تأو أمة كيسا. مال بنتن فروجهم. ملا أجايهن إفني كنف إساني نفسالا كيسان ديمو. رواية براكتي ملا إيغا مكتيتن ديمو تو ينف إساني نفسالا كيسان ديما جرا. كن اللين جزا نمني كني فيهم تلتسن ويتولدت دفن معصيا كان كيست بكين جسمين إساني كيست راها قد نفسالا تأجج. بكما إسان كيست راها قد أن كان ربين عذاب إساني قد akka kanatti malaan isaan gubu ka ofii ajaa'ee hin dhiifne ka dhiiga makateetiin hin jedhu nafa isaanii kasaalaa keessaan deema jedhan. Kanaan beekaman isaawwan kuni zunaata ta'u. Yucrafuuna bayna alkhalaa'iqi binatani furuujihim yusxabuuna calaa wujuuhihim ila annaar. Eega kana ibidda jahannamitti isaan harkisan silsilaataan isaan hidhanii fuulliin isaaniitiin jahannamitti isaan harkisanii jiran. Seeni jechuun namni jahannamiin hin seenu. Akkamitti isaan seensisan? Silsilaataan hidhanii fuulliin isaaniitiin jahannamitti maleeykonni harkisan. Rabbiin har'a miilaan isaan oofe kun jahannamiin keessatti fuulliin isaaniitiin isaan oofaa mataa isaanii gad deebisee lukkiin isaanii ol deebisee. Akkanaan dhufe dubbiin nama sodaachisa. Eega kana wayta amma jahannamiin isaan naqe Rabbiin kun maleeykonni isaan nayte. فإذا دخلوها ويتسينا جهنم يلبسهم ملك دروعا من النار. ملكني إبدا إسان نقكن قلو إبدا إسانيت أوساجا. قلون تن قلو أكمي. Rasuulli Rabbii irraa dubbatanii alayhi salaatu wassalaam qolootan irraa maal jedhan? لو وضع درع الزاني على جبل شامك عال ساعة لصار رمادا. Osoo qoloo isaanitti uwwisan san gaara guddaa dheeraa isaa irra sa'ama tokko kaayani, qoloon tuni sa'a tokko kana keessatti gaara guddaa dheeraa kana gubdee fittee gaarri kuni daaraa ta'aa jira. Yaa Rabbi, nu sattarii, dhiifama keetiin nurra ta'e. Gurbaa niitiin teeta harka keetii baatee dalagaaf mana ambaa jirtu salphinna kee taate jechuudha. Salphinna kee ka addunyaati. Eega kanaa salphinna kee ka aakiraati jechuudha. Kana biyyaati hunda isinii. Ibraahimiif Saaraan achiillee ka'anii gara dachee Misraatitti godaananii, mangistiin Misraallee mujrima yoosanii Ibraahim ayseene itti odeessanii. Ibraahim ayseene itti odeessanii intala bareedduu takka wajjumaanii Saarraa tana uumaa bareeche Rabbiini. Saarraa tana uumaa bareeche Rabbiini biraa fidaa jedhee mangistichi suni. Jarri dhufnaan Ibraahimiin gaafatanii, obboleetti dhamoo niitii teeti tuni. Obboleetti jedhe Ibraahim sobeeni, ama muslimummaatitti fedhe inni. Saarraan illee jedhe nan kijibsiisini. Karaa nabiyyootiin hunda isinii. Isii biraa fuutee dhiifte Ibraahimii. Gara mangistichaa fuudhanii fidanii. Mangistichi fuudhee adda baafateetiin badiitti dalaguuf gara isii deemnaaniin. Badiitti dalaguuf gara isii deemnaaniin raka'ama 2 salaatte saarnaanii. Raka'ama 2 salaatte saarnaanii. Yaa Rabbi yoo jette intichi amane ani. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Yaa Rabbi yoo jette sitti amane ani. Nabicha kan kee dhuga oomte ani. Mujrimumaa kana natti mootisini. Hin awwaateef dafee yaasuma Rabbiini inni qabuuf deemee itti hiixannaani namtichaan hudhame kudrama Rabbiitiin. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Namtichaan hudhame kudrama Rabbiitiin miilaan lafa dhiitee jarjare dhugaani. Inni dhidhiixannaa rifatte saarraani. Yaa Rabbi, isitu ajjeete jedhani. Yaa Rabbi, isitu ajjeete jedhani. Anaaf isa malee waa hin jiru namni. Yoosuma namticha gadhiise hudhamni. Lamuullee deebi'e isii agarraani ittuma deebisee isiin kadhaatani. Lammaffaa hudhamnaan sabbare boodaani isii biraa dheesse jedhee waraanaani. Isii biraa dheesse jedhee waraanaani maan nutti fiddanii tun namaanii jinni. Gabritti wayiiti shallamaa deemaani osoo rakkoo wayii irraa nun tuqini. Fuudhanii deemanii gabritti wajjini. Mujrima salphisee shallame Rabbiini karaa nabiyyaati irraa hunda isinii. Eega kanaa yaa ilmaan biyya teennaa, Rabbiin karaa nabiyyootii irraa nun jallisin, irraa nun daaysin. Warri niitii isaa fuudhee mana ambaa seensise dalagaa jecha, warri durba isaa duyda itti garagalee bahargamatti ergee isii tana dalagaa seensise, haqiiqatti shakkiin maletti warra karaa ambiyootaa irraa dabe jechu. Ambiyoonni haraamarraa ummata dhooggan. Haraama Rabbiin irraa dhooggetti isaan ilma isaanii, niitii isaanii gadhiisan jechu. Yaa Rabbi, karaa kee irraa warra dabe nu hin godhin. Kun akira zamanaati. Bakka kanatti gaafiin takka ta'an isin gaafadhu. Ka namni baay'een dargaggeessi keenna ardha keessatti dagame, warri nikaa halaalaatiin fuudhee niitii isaa tana halaalaan waliin jiru. Bakka kanatti Yahudaan ummata Islaamaa kana galaafatte. Ilmi dhalatu kun ijoollee yoo ka argatan taate, ijoolleen tuni hiyyummaa fiddi. Kanaaf jecha ilmi namaa kun guddate, ardiin tuni ilma namaatiin qabamte, hormaata kana haa kunnuu jedhanii yaa'a duraa katamaa Qaahiraa biyya Misraa keessatti wal gayan. Eega kanaaf wal ta'uu dhaban, akkuma san yaa'a lammeessoo biyya Shiinaa keessatti wal gayan. Guyyaa saniif yaa'a san keessattillee wal ta'uu dhaban. Ummanni Islaamaa dura dhaabatee achii as waan argame osoo ummanni hin beeyne karaa seedaliyaa, karaa faarmaasii kanaan wanni ummatatti ay baye kininiin. Adda addaa, marfeen adda addaa kadaya kana hormaata kana kutu akka kanatti bakka maraa mul'ate jechuudha. Har'a waan ati agartu, dargaggeessi baay'een, namni baay'een yoo ilmaan ka argannu taate hiyyummaan nu dhaqqaba, hin salphanna, homaa hin qadhaabannu jechuun waggaa 3 waliin jira, waggaa 5 waliin jira, waggaa 10 waliin jira, waggaa 20 waliin jira, homa tokko ilma tokko hin arganne jechuudha. Hintalti tuni hintaluma Rabbiin silaa ilma kennuuf jechuudha. Hintalti tuni hintaluma silaa Rabbiin rahiima isii kana keessa ilma kana kaayu jechuudha. Laakiin kininiin isiin nyaattu, marfeen isiin fudhattu akka kanatti ilma kana hin xuruure jechuudha. Dubbiin kuni akkami? Akkanatti ilma kana fixuun kun bada wayi ma'asiyaa ta'a. Eega kanaa dubbii kanarraa sheekonni maal jedhan? Dhiirsa isii kanaa fi niitii isaa tana ta akka kanatti ilmaan kana, ilmaan Rabbiin kennuuf fixan kana, badaa dubbiin kun daaral aakiratti maal ta'ina? Ree Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaami ummata isaanii akka isiin guddattu barbaadan. Kanaaf jecha ummata isaanii hin eemaran akka namni muslimaa kun dubartii keessaa dubartii deettu fuudhu. Laakiin warri kun hin hiyyoomanna jedhe akka kanatti ilma silaa Rabbiin rahiima isii keessa kaayu kininii kanaan marfee kanaan xuruuraa jirani. Warri kun dhiiga baay'ee jiise. Dubbiin kun maal ta'a jechuu irratti wayta isin deebi'u, an dubbii kanarraa kaasetii hedduu keessatti Rabbiin na aanjessee hin dubbadhe. Ganda Makkaa keessa eega Rabbi na fide, waan har'a ummanni keessa jiru wayta arge kanarraa, duuba warri sheekotaa, warri ulamaa'aa dubbii kanarraa dubbatan, yoo ka sibira jiraatu taate laali kitaaba Fatwaa Ulamaa'a Beleda Haramaa jedhu, waraqaa 593tti deebi'ii ilaali. Warri ulamaa'aa, warri gugurdaan sheekotaa katamaa Riyaad keessatti teessuma fudhatanii waggaa 1396tti ji'a Rabii'ul Awwal teessuma tana keessatti ka argaman sheekonni gugurdaan daaral akiratti deebi'an sun, ka akka Shee Ibnu Baaz, ka akka Shee Muhammad Useymini rahmatullahi alayhim ajma'in, eega kana dubbii kanarraa dubbatanii, marfee kanaan, kininii kanaan dubartiin akka kanatti daya uf dhoogguun kun akka haraama ta'e, teessuma isaanii san keessatti haraama ta'u, daliila kitaabaatiin, daliila hadiisaatiin dubbii kana irraa dubbatanii jalsaa san keessatti, teessuma san keessatti eega kana ummata islaamaatii dabarsan jechu. Namni dhagaye hin dhagaye. Warri kitaaba Rabbii waliin deemu, warri ulamaa'a jala taa'u, warri ulamaa'a irraa waa dhagayu, eega kana warri karaa Rabbii irraa bade guddaan jaahilli hin bade, kuni homaayyuu miti jechuu keessatti hin deeme. Akka kanatti rahiima isii keessaa kininii kanaan ilma kana fixe. Kun waggaa 10 waliin jira, ilma 10 fixe, yookaa Rabbiin waggaa irraa ilma isii ka kennu. Akka kanatti ma'asiyaan guddaan ummata keessatti deeme jechu. Haasawa qooda kanaa asumatti irraa wayta dhaabadhu, warri sheekotaa waan isaan dubbatan keessatti, fatwaa isaanii san keessatti waan jedhan, hintalti takka tadayuu hin dandeenye takkaayyuu yoo ka ulfooytu taate amaliyyaa malee, garaa isii kana baqaysan malee, yoo isiin akkasiin dayuun ka hin aanjoyne taate, dubartiin akkasii sun ta ulfa kana yoo ka ulfooytu taate, dararaan dhibdeen isitti dhufu, kininii akkanaatiif marfee akkanaatiin ulfa kana ufirraa dhoogguun isii saniif karaa jedhanii irraa dubbatan jechuudha. Ammaa ka ati karaa goote hiyyummaa jecha, yoo ijoollee ka argannu taate hiyyummaan nu dhaqqaba jechuun ati qabatte suni bakka sanitti hongootee ta'a kiraa ta Rabbi boru irraa si gaafatu ta'e jechuudha. Wanni bakka kanatti isin laaltan tamattu'a ardha keessa jirtan kana, raahaa ardha keessatti godhaa jirtan kana jechuudha. Isiilleen bobaa kee jalaa bayuu hin barbaaddu. Akkuma kana atilleen isii tana bobaa isii jalaa bayuu hin barbaaddu. Raahaan kuni, qananiin kun, gurfatun nawmiin tolfattan kuni, eega kana qanaanni adda addaa kalaaltan kuni karaa Rabbii irraa isin garagalchee, Rabbiin ufirratti hin bir'attanii, Rabbiin isin dagachiise, sunnaa yahudaa qabattanii karaa Rabbii irraa, sunnaa Nabi Muhammad irraa baddanii, salphinni addunyatti isin dhaqqabee. Yoo ka hin tawbanne taate yookaa salphinni kun aakiratti isinii waliin gala jettu. Nabiyaati irraa nun daayisini. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ibrahim bilisoomsee gabrittiisanillee niitii isaa taate Haajara isiin haadha Ismaa'ilii gaarii deessisanii. Gaafa kana take Rabbiin Haajaraani taariin isiitu dheeraadha dhugaani. Aalima gaafadhaa dheeraadha dubbiini. Aalima gaafadhaa dheeraadha dubbiini. Ka warra Ibrahim waan dhumu gudiini. Ka warra Ibrahim hin dhumu gudiini. Ka Rabbiin ilma kee gorra'i jedheeni. Isa qofaa qaba jedhanii yoosani. Beeytee xumurani irraa dhaabannaani ilma kee udiyaa gorra'i jedheeni. Ilmallee gaafate yaa ilma koo jedheen ansi gorra'utti na ajaje Rabbiin maali yaaddame jedheen dubbii akkasani. Yaa abbichaa kee anan sodaatini dirqama ilaahii geessin obsaani. Obsa kiyya ammaa na agartaa dhugaan mu'aana mormaa walitti jiganii silaa addaan baanee walitti dhaamatanii. Haaduu qaree abbaan gara isaa deemnaani ganna deebit jedheen abbichoo fuulaani garaa natti laaftaa fuula koo garraani. Garaa natti laafta fuula koo garraani amrii Rabbii irraa si deebisa tuni mirga irratti kufee ciise cinaachaani. Ibrahim gorra'uuf haaduurra kennaani subhaanallah. Yaa Ibrahim jedhee lallabe mawlaani. Haaduu qaree abbaan gara isaa deemnaani ganna deebif jedhee naabbichoo fuulaani. Ganna deebif jedhee naabbichoo fuulaani garaa natti laaftaa fuula koo garraani. Amrii Rabbii irraa si deebisa tuni mirga irratti kufee ciisa cinaachaani. Ibrahim gorra'uuf haadurra kennaani yaa Ibrahim jedhee lallabe mawlaani. Subhaanallah, subhaanallah, subhaanallah. Yaa Ibrahim jedhee lallabe mawlaani hojiirra oolchitee mana hama dhugaani. Jidduu ba'ee ilaahin gorraasaa guddaani. Sanuma gorree abbaa hin beekini mata bita godheef Rabbi hin zabiisanii gara ofiitiin martuu dinqii hojjetanii. Warra Rabbiin faayee imaana guutuuni. Karaa nabiyaatiin nun daayisini. Karaa nabiyaatiin nun daayisini. Karaa nabiyaatiin nun daayisini. Bismillahir Rahmanir Rahim. Warra ulul azmi sadaffaadha Muusaan. Zarii Ibraahimi beeki hundeen isaa. Ka Rabbiin haasa'ee nabiyyoota keessa isa malee hin jiru kan waa fixaan geessa. Isa malee hin jiru kan waa fixaan geessa. Jibriiliin itti ergeetiniin itti odeessa. Silaafuu hin dhumu hin dheerataa qixxaan maraa homa xiqqoo irraatii odeessa. Rabbiin Muusaa erge banii Israa'el keessa gara mujrimmanii Fir'aawnaaf jarasaa. Gaaf tokko manaame Fir'aawna waan isa. Gaaf tokko manaame Fir'aawna waan isa osoo Muusaan jiru gara haadhaa keessa. Biyya wali qabeeraa iddoo waa himsiisa meenaa hiikaa jedheen kabeeysa waan isa. Meenaa hiikaa jedheen kabeeysa waan isa ibidda tokkotu dhufee mamallisaa Beeytal Maqdas irraan feene Misra keessa. Mana mara irra deddeemee bobeessa nu maraa hin gubaa qibxiyyoota gofaa banii Israa'ilaa nu keessa hambisa. Eega dhinii kaniif jarri abjuu isaa ilma tokko bayaa banii Israa'il keessa. Mootummaa keetillee hin dhiisun balleessa amantii keetillee maruma balleessa. Kabahinsa isaa kala'ee zamanni. Karaa nabiyyaatiin irraa nun daayisini. Sanduubaan Fir'aawnaa waraana gadhiisaa. Yoo dhiirti dhalatu banii Israa'el keessa waytuma kan qabee waraanni ajjeesa. Dhiira keessa fixee bira ukkaattamsiisa. Rabbiin qudraa qabu gafuma kan keessa osoo inni fixuu jarumarraa baasa. Muusaa haati deette eeguma dahiinsa. Muusaa haati deette eeguma dahiinsa. Yooma kan ajajee Rabbiin haadha Muusaa saatiin makaa hibuuti bahriin keessa. Saatiin makaa'ee buusi baariin keessa haati hin sodaattee ilmi hin yaachisa. Obsi jedhee rabbiin natu sii deebisa. Obsi jedhee rabbiin natu sii deebisa. Sabrii guddaa kaa'ee onnee isii keessa Muusaan saatiin himan bahariin keessa fiiga. Muusaan saatiin himan bahariin keessa fiiga. Moggaa warra Fir'aawnaatiin darbe baaruuf keessa. Yaa gadi yaa'anuu Fir'aawnaaf warrisa. Saatiin arganii itti deeman fuudhinsa. Yaa isaan fuudhanu mucaan keessa ciisa. Nam tokkollee hin beeyne akka dhufe eessa. Nam tokkollee hin beeyne akka dhufe eessa. Fir'aawna ammoo shakkee kajeele gorraasa. Ilma godhanna jetteen niitiin isaa. Jetteen ilman qabuu hin guddisaanii. Karaa nabiyyaati irraan hunda isinii. Nama harma hoosisu hin seenan soqiinsa. Mucaan harma namaa hin dide hadiinsa. Moggaa isaa deemtee obboleettiin isaa. Itti sin qajeelchuu jettee mi'ay keessa nama innuu hin dinne nama toluuf isa. Haadha qajeelchite haadhatti deebisan harma haadha hoonaan hin dhiise boo'insa. Baallamni geetaadha waan qabu hir'isa akkasitti guuteef jecha sii deebisa. Fir'aawna wallaalaan adawii guddisa ufii rabbi jedhee beekumsa himata. Fir'aawna jallata kana niitiin isa muumina dhugaatii laali Qur'aan keessa qixxaan isii dheeraa yeroo barbaachisa. Karaa nabiyyaati irraan hunda isinii. Kananii bulee Fir'aawnaan biratti rakkoo wayii hin qabu ilma mangistiiti. Rakkoo wayii hin qabu ilma mangistiiti. Ka fedhee yaabbatee ka fedhe uffateeti. Eegas dargaggoomnan beeke gosa isaati. Nam lama wal loltee tokko gosa isaati. Tokko qibxiyyoota gosa Fir'aawnaati. Ka bani Israa'el iyyate Muusatti Muusaan ajjeesaa jedheen si biratti. Muusaan irraa kaasuuf hin dhahee takkatti jajjabeenna qabaa Muusaan kun uumatti namtichaan dawamnaan hin du'e bakkatti. Yoo san nama ajjeese dhabde qibxiyyootiin tutturtee dhageennaa yaadde ajjeesutti Muusaan jalaa badee galee Madiyanitti. Muusaan jalaa badee galee Madiyanitti bulii saddeet deemee baaluma nyaateetiin Shu'eeybii waan garsiise rabbiin achitatti. Walitti haasayan oduu Fir'aawnaati walitti haasayan waliin turu irratti itti heerumsiise durballee takkatti. Hormaanni hin dhibu rabbitti hirkannaanii karaa nabiyyaatiin irraan hunda isinii. Xumuranii jennaan baallama isaanii. Muusaan galuuf ka'e warra fudhateetiin otomaa deemanuu dukkanoyte itti. Caccaqasee dhabee haa qaba namaati nuura wayii argee moggaa xuuriititti. Nuura wayii arge moggaa xuuriititti ibidduma fee deeme fuudhuufitti warra ofiitiin jedhee na eega asitti. Nama nu qajeelchuu barbaadaa karatti yoo kaan fuudhee fidaa gurtuu ibiddaati. Yoo inni kalaayu gaara xuuriititti irra garagalee ifnanni nuuraati. Allahu akbar Allahu akbar. Irra garagalee ifnanni nuuraati. Muusaan irrifatee seene hollatutti. Rabbiin hin lallabee gara Muusaatitti ni anallahu wani rabbii keeti wanni harkaa qabdu tuni maali ati. Ulee tiyya jedheen itti hirkadhaati haajammaan biraallee hin jirti ifitti darbii jedhee immoo ulammee gara lafaati. Muusaan darbee jennaan jawwe mataateeti itti ayi deebinaan baqate duubatti. Hin baqatin ergaan kiyyan baqatuuti ganaa deemuu jirta mujrima guddatti. Ganaa deemuu jirta mujrima guddatti Fir'aawna jallataaf jara isaatitti harka keellee bobaa kaayii fuudhi gadi bobaa gadi fuunaan ife kan horaati. Karaa nabiyyaati irraan hunda isinii. Muusaan rabbii ofii kadhatee jennaanii. Waa'ela taasiseef rabbiin Haaruniin walumaan deemanii Fir'aawna dhufanii. Ajaja ilaahii itti gaddinaani irraa fuudhuu dida Fir'aawnaan boonaani. Irraa fuudhuu dida Fir'aawnaan boonaani. Jedhan sila Rabbii biraa kam qabdanii ana malee Rabbiin biraa eenyu inni. Kaleeti guddise harkuma kiyyaani badii biyyaa baddeef hin beeytu duraani. Ammallee dabalte na dhufte kanaani amma si ajjeesaa cafa kee dhagaani yoo dubbii kanarraa atin deebini. Jedhan Muusaan dhugaanallee guddisuuni ruuhillee ajjeesuun balleessama inni osoo Rabbiin uume ajjeesin jedhini. Amma immoo Rabbitu na ergee dhugaani koottu Rabbii guddaa kanatti amanii mootii dachee samii ka biyya lamaanii karaa nabiyyaatiin irraa nun daysinii. Amma immoo Rabbitu nu ergee dhugaani koottu Rabbii guddaa kanatti amanii mootii dachee samii ka biyya lamaanii karaa nabiyyaatiin irraa nun daysinii. Jedheen Muusaan kunoo mallattoo fideeti. Ka ifa si galchu ergamuu kan kooti kanaan amantaa jedheen ilaahitti. Muujizaa ilaahii marumaa argeeti maraa siirii jedhee hin kafare itti. Falfaltooti yaasee qajeelshe Muusatti biyya walii qabee guyyaa ayyaanaati. Muusaa faa salphisuu bakka isaatitti. Walgayanii bakka baallamaati darbaa jedhee Muusaa waa yaaddan darbutti jabeenya Fir'aawna jetteetiin darbiti. Jabeenya Fir'aawna jetteetiin darbiti haatumaa fi ulee fakkeessan jawwetti Muusaallee rifatee baqatee duubatti. Darbi jedhee Rabbiin Muusaan ulee teeti maraan liqimsiti falfala jaraati tartii hoomachumaa yoo dhuftu dhugaani. Tarti hoomachuma yoo dhuftu dhugaani suduu jatti kuftee jarriin falfaltooti siirii miti beeyte muujizaa Rabbiiti. Siirii miti beeyte muujizaa Rabbiiti nu amannee jettee Rabbii aalamaatti. Fir'aawna dhaadatee jarriin amantetti hayyama koo malee maa seentan amanti. Harka miila keessan isin jijjireeti isin ajjeeteetiin isin fannisaati. Jarrilleen jedhanii nu amannee itti duruu dogoggorree siirii hojjanneeti balleessaa kennarraa ta'uu bannee Rabbitti. Balleessaa kennarraa ta'uu bannee Rabbitti shuhadaa taanee galla jannatatti ka beekuuf wallaalaa waliin qixxaayanii karaa nabiyyaatiin irraa nun daayisinii. Kanuma maraanuu hin dide amantii. Eegas Rabbiin guddaan Muusaa ajajeeti ka ikeessaa jedhee muumina kaasiiti. Muusaa wajjin ka'ee muumintoonni marti. Wal mari'atanii warri Fir'aawnaati. Qachee warra amanee hin kunnaa irratti tokko keessaa nafne waliin labsaniiti. Tokko keessaa nafne waliin labsaniiti duumessa fakkaataa warri Fir'aawnaati. Naafuu guddaanee ummanni Muusaati. Naafuu guddaanee ummanni Muusaati. Daakkiin naman baaftuu galaana bahariiti. Abdii ofii kutan filaa dhumne irratti. Muusaan isaan gorsee jedhee muumintootiin homaan taanu jedhee Rabbiin nu jiraati. Bay jedhee Rabbiin bahariin uleeteetiin Muusaan dooynaan dooyee bahar bakkee lamatti jidduun lafa ta'ee keessa yaa'aniiti. Jidduun lafa ta'ee keessa yaa'aniiti duubaan itti dhufee warri Fir'aawnaati. Duubaan itti dhufee warri Fir'aawnaati. Warri waytii warri Muusaa yaa'uu badetti katmii warra badii hin citte achitti. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. Takka bishaan dooynaan Fir'aawna iyyeeti. An amanee jedhee Rabbii Muusaatitti irraa hin fuudhamne imaana giddiiti. Muusaaf ummanni isaa dachee gandatti keessa gulufanii fooqidhan jaraati. Mafnaa fashaakilti warra Fir'aawnaati. Inna al-arda lillaahi dachinta Rabbiiti. Yuurisuhaa man yashaa'u gideen qabu inni. Karaa nabiyyaatiin hunda isinii. Deebi'e. Talammeessituu Rabbiin hisaaba hamaa isa hisaaba. Waa hongaye namni Rabbiin.